وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ربي galanni haa gahu. Guyyaan kun guyyaa jummaa, guyyaa gartee khayriiti, guyyaa gartee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi salawaata buusuun irratti heddummeeysaa je. Guyyaan kun guyyaa gartee iida ummata muslimaati, iida torbaaniiti. Insha Allah, Ustaad Hakim ammarraa eegalee insha Allah gorsa gartee mi'aawaa isaa san isinii gallakkisa. Ijuma fafacaasaa laalaa. Salaamu alaikum warahmatullah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee baga nagayaa nu eeydan. Rabbiin baga nagayaa wal nu garsiise. Cufa keenyaafuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabu, dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kanu. Fitnaa dhokottee fi ta mul'atte cufa jalaa'uu Rabbi najaa nu haa baasu. Akkas jechaatti gorsa gabaabaa muktasara tokkoon nu qabadhee dhufe. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Aalimticha guddaatuutu jee, inni Abu Naasir Rajaa ibn Haywaa Alkindiyyi jedhaniin, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Wantoota iimaana namaa namaa bareechurraa dubbate. Wantoota iimaana namaa namaa bareechu keessa sodaa Rabbiitii je. Eegana ikhlaasa qabaachuudhaa je. Eegana beekumsa qabaachuudhaa je. Eegana beekumsa sanitti hojjechuudhaa je. Tamaayyii isii laafiitiidhaa je. Rifq, namaa laafu. Iimaana jechuun akka afaanitti at-tasdiiq wal iqraar jedhaniin. Akka jecha Rabbii olaanaa ol tahe, fa'aamana lahu Luux. Nabi Ibraahimiif alayhi salaam Nabi Luuxuutu alayhi salaam isaaf amane. Akka istilaahatti ammoo jecha dhugaa san, jecha laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man waalaa, jecha san arrabaan jechuun qomaan dhugoomsu, roga qaamaatii fi qaamawwaniin jecha san jala deemuudha. Yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilma'asiya. Yeroo gaarii hojjechaa dhufne iimaanni namaa dabalaa dhufa, yeroo badii hojjenne ammoo ni irrata. A'laaha, irra guddaan yookaa gararreen iimaanaa, qawlu laa ilaaha illa Allah, haqaan gabbaramaan hin jiru Allah malee jechu. Gada aantiin isaa ammoo imaaxatul adhaa ani xariiq, kararraa waan nama miidhu fuudhuun inni sanuu iimaanarraahi. Iimaanni kun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, rogo qaba. Rogni iimaanaa meeqa? Eenyututu naa hima harka baase? Eenyuun naa hima roga iimaanaa? Rogni iimaanaa meeqa? Maa sodaatan? Makalaakaa jira as bira. Eenyu je? Nama tokko jira hajji as bira. Isuma sana egaa. Aya jahan isiyoo. Aya. Aya. Haya. Haya. Takbiirtaa godhaa. Faxara likkii nyaatanii dhuftan. Jahan tan roga qaba. Roga jahan tanatti amanu. Iimaanni mi'aa qaba. Lazzaa qaba. Rasuulaatu jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessatti fide. Qayyaba Allahu taraa. Abbaas ibn Abdil Muttalib irraa dhufe radiyallahu anhu qaal سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا. Zaaqa xa'amal iimaan, mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira, man radiya, namni jaalate, billaahi, Allaha kana, rabbaa, gama Rabbiiti. Allahan jalla jalaaluh taligaa kiyya, Rabbii kiyya, isaatuun na uume, isaatuun na ajjeese, isa kana fayyisu yeroon dhukkubsadhees, guyyaa qiyaamaatis gama isaatiin deebi'aa je'ee Rabbummaadhaan Allaha namni jaalate iimaana ni qabaa odoon ta'in mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Warra mi'aa iimaanaa dhamdhame san Rabbi nu haa taasisu. Wabil islaami diina, amantaan islaamaatis karaa filamtuu naa taatee je'ee namni jaalate mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ergamaa Rabbii kamaayyiitii Rasuula isaatii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam namni jee mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Iimaanni rogo qaba, mi'aa qaba, ammas iimaanni halaawaa qaba. Kamaa fil muttafaqi alayhi min hadiisi Anas ibn Maalik Abi Hamzata al-Ansaari radiyallahu an anna al-habiba an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal thalathun man kunna fihi wajada bihinna halaawata al-iimaan. Waa sadi nama tokko keessatti wanni sadeen tun yoo argamte, sababaa waa sadeen saniitiif jecha halaawaa iimaanaa dhamdhamee jiraa jee Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Suni maali jennaan, salawaatullaahi wa salaamu alayhi tahuudha, ahab, irra jaalatamaa tahuudha gama isaatitti waan isaan lamaanii ala jirurra. Eenyu jaalatta? Allah jaalatta. Eenyu jaalatta? Rasuula Rabbii jaalatta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Eenyurra jaalatta? Akka ammaan tana khalqiin gootee miti. Hanga beete yoo beekumsa qabaattee shanyii isaa hin taane ati wallaalaadha. Muslimni ammaan tanaa dhukkubsataa akkanaati. Hamma feete beekumsa qabaadhu isa daran. Waan gosa isaa hin taane jecha anta jaahilun laa ta'rifu kuuhan ambuu. Alifni dhaabbataa ni ciistaa hin beektu sin jedhu. Muslimni tanaan hin hayoosamne. Nama tokko jaalachuu maaliif? Rabbi qofaaf. Rabbi qofaaf. Muush gosa kee ganda kiyyaa hin jirtu kalqii wanni kana. Ta sadaffaa, ibidda keessatti darbamuu akka jibbutti kufrii keessatti deebi'uu jibbuudha jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namni waan sadeen tana qoma isaa keessatti of arge mi'aa iimaanaa halaawaa san dhamdhamee jiraa jee. Wallah halaawaa san dhamdhame Rabbi nu haa godhu. Iimaanni nuura qaba. Akkanumatti bar iimaana waan mudawwara babbareedduu biyya teessan tana Keeniyaa faa ni jijjirti uffatanii toma ululuu waan ja'anii miti bar. Sharxii qabdi obboleessoo waa hunda. Akka jenne roga jahan san eegasii dhaaqa xa'ama al-iimaan sadeen san thalaathun man kunna fiihi wajada bihinna halaawata al-iimaan ta afuraffaa iimaanni nuura qaba. Kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu al-xabraaniyyu fil kabiir. في الأوسط جتوغي والديلمي في مسنده بسند حسن رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من القلوب قلب إلا وله صهابة كصهابة القمر بينما القمر مضيء إذا ألته صهابة fa'adlama wa idha tajallada anhu fa'adaa'a jedhe. Qalboowwan takkallee waa hin taane qalbii saniif haala duumeesi isiif jirtutti malee. Oduma samii keessa tanaatu jiraa miti ji'aatu jiraa bara. Ji'ini kun oduma ifu jiru yoo duumeessi dhufee ji'a kana hagooge, nuurri san ni ifaa, obboleeyyan keenya? Fa'adlama, dukkanaawee je. Yeruma duumeessa kana, duumeessi kun ji'a san irraa ka'u, baatiin wallaa baatiin san iftee jee. Maal jechuudha akkanni? Imaam Almanaawi kitaaba isaa Faydul Qadiir keessatti, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, iimaanni nuura qabaa hin jenne. Guyyaa nuti jecha dhugaa san laa ilaaha illallah jenne, amma nuti muslima, alhamdulillah, qalbii teenya keessa nuura laa ilaaha illallah saniitutu jira, ni ifti. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, yeroo nuti maasiyaa dalayne, nuura qalbii keessa jiru sani maaseetni, cubbuun nuti dalayne san ni gurraachoomsitiini. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Gorsaa aaltu humaa takka garuu yeroo gama Rabbii tawbaa, inaabaa, istiqaamaa qabate, maaseeti qalbii teenya hagoogde san irraa hikaati, yeroo san nuurri qalbii keessa jiru ni ifaa. Addunyaa fi aakirattuu Rabbiin jiruu teenya nuur alaa nuur nu haa godhu. Iimaana jechuun qadiyyaa laaftuu miti, obboleeyyan keenya. Waan iimaana iimaana ja'anii miti. Akkana tana cufaatuu guutuu qabdi. Iimaana kana maaltu bareechaa jennaanini, sodaa Rabbiitiitu bareechaa. Warra sodaa isaatiin isaan faayesan irraa Rabbiin waa taasisu. Imaam Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, hadiisni isaa amaanaadhaaf isnaaduhu da'iif, yeroo taqwaa ibsu maal jee? Al-khawfu min al-jaliil wal amalu bit-tanziil wal qanaa'atu bil qaliil wal isti'daadu li yawmi rahiil jedhe. Sodaa Rabbii jechuun Allaaha irraa sodaachuudha jalla jalaaluhu. Rabbi ni sodaataa jechuun yeroo gorsi rannaanaan akka ammaan tanaa bareedduun tun godhamtu booyanii eegasii maaseetatti deebi'uu odoon ta'in, waan ati qixaaxamuu itti sodaattu san lakkisu, nama saniitu Rabbi sodaata. Mush yeroo gorsa dhagaye ka booyee maaseetatti deebi'uu miti. Allaaha irraa sodaachuudha jalla jalaaluhu. Wal amalu bittanziil, Qur'aana bu'e kanatti hojjechuu. Waan Qur'aanni halaal godhe halaal godhu. Waan Qur'aanni haraam godhe haraam godhu. Mutashaabiha isaa cufa Rabbi irraa dhufee ja'anii harka kennuudha. Wal qanaa'atu bil qaliil, waan harkatte amanfachuudha. Rabbi sodaachuun yoo amman tana nama laaltanii, nama Rabbi irraa hamamta godheef malee, ilmi namaa bololaadha, waan harkatetti hin gammadu. Hal min maziidi hogguutu. Garuu Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa bareedaa kana, gariin ulamaa'iidhaa isnaaduhu da'iifun ja'aniin, garuu rahmata Rabbiitiin Allaamatul Albaaniin silsilatu sahihaa keessatti isnaaduhu hasan je'een, xayyaba Allahu tharaa. Ubaydillah ibn Mihsin al-Ansari irraa dhufe radiyallahu an, anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi, indahu quutu yawmi, faka'annamaa hiizat lahu dunyaa bihadhaafiriha. Namni isinirraa ganamatti seene, aaminan fi sirbi, hawaasa isaa keessatti, maatii isaa keessatti, horii isaa keessatti nagayatti seente. Ammaan tana isinuu nagayumatti seentanii miti? Addunyaa fi akhiratti Rabbiin nagaya isin haa godhu, waan isin sodaattan jalaa najaa isin haa baasu. Namni ganamatti akkanatti seene, mu'aafan fi jasadi, qaama isaa keessattis nagaya, harka kee hunnoo ni sossoota, miilli keetis ni sossoota, ijji teetis nagaya qabdi. Akkanatti namni ganamatti seene, indahu quutu yawmi, qallabni isaa ka guyyaa arraan tanaa isa biritti ka jiraatu. Qallaba guyyaa arraan tanaatii miti, ka amataa qabnaa mi nuti akkasini? Ummati keeniyaa jimaa fiti yuutuubaraa misa isin. Qallaba guyyaa arraan tanaa eesh taqul shilingii 1000 wallaa 2000 akkana ganamatti kaseeni. Faka'annamaa hiizat lahu duniyaa bihadaafiirihaa, addunyaan tun mogolee isiitiin akka namaaf isa biratti walitti qabamteeti. Namni addunyaa guutuu arkate Rabbi galatoonfachuu hin qabu. Galatoonfanne bololaan sin jee bara. Garuu Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam jaartii tee, ilmoo tee, hawaasa ollaa wa jiraattu nagaya, ati qaamni kee nagaya, waan ammaan tana nyaattu laaqanaan baanaa bara hiraatan baanu san qabda, addunyaa guutuu qabdaa siin jee. Garuu holola. Annafsu tajza'u an takuuna faqiiratan wal faqru khayrun min ghinan yutghiiha wa ghinan nufuus hiya al-kafaafu fa in abad فجميع ما في الأرض لا يكفيها هي القناعة فلزمها تكن ملكا لو لم يكن لك إلا راحة البدن وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الطيب والكفن النفس تجزو Lubbuun tun ni baareeydii je'e bar. An takuuna faqiiratan, faqiira, miskiina, yatiimaan ta'uuf deema jettee rifattiin. Wal faqru, garuu faqiirummaan tun khayrun irra caaltuudha min ghinan yuxghiiha, durummaa wasanarraa jallinatti si baasturra. Wa ghinan nufuus, bar Durummaan qalbiidhaa hiyal kafaaf, waan harkatte amanfachuudha. Akka Rasuulli je'e sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadiisni muttafaqun alayhi Abii Hureyra irraa dhufe radiyallahu anhu, durummaan durummaa lubbuuti, nama iimaana qabuutu dureessa je'ama. Wanzur liman malaka duniyaa bi ajma'ihaa, mee laalii jee nama addunyaa tana magolee isiitiin arkate, hal raaha minahaa, guyyaa inni du'e sa wahi deeme, illaa maaliin malee, xiibaa fi kafana mitir sadiitiin malee wahi deeme? Tujjaara jaalowwan kiyya ka islaamaa, iskaaniyaa isaati, makiinaa isaa, mana tokko gaa akka biyya keenya jiruttiin si hima, Dirree Dawaa, Harar, Adaamaa, Finfinneerraa san cufa fudhatee qabrii ka waliin seene agartanii, shittoo sanii fi mitir 3 kafanaan malee. Quufinsa qabaachuun, waan harkatte amanfachuun, takun malika, mootiidhaan isiniin ja'a bar cufni keessanuu. Waraqaan tiyya naa hin baane jettee gadduu hin qabduu siin ja'a. Guyyaa Rabbiin je'e ni baati. Awoo Rabbii isiniif haa baasu. Ammiiniin reefu irra tanaatu cimtu. Na shawwaduu feeta. Manguddoo teessan shawwada. Sodaa Rabbii jechuun, ahbaabii fillah, waa sadii isinii hime. Ta afuraffaati. Wal isti'idaadu liyawmi rahiil. Guyyaa deeminsa saniitiif qophaa'uudha. Nu cufaatuu ni duuna. Rabbiin khaatimaa teenya nu haa tolchu. Guyyaa san dalagaa gaariidhaani qophaawaniif. Ni dhufti duuti, kuni dardaraa, kuni maallee hin jirtu. Odoo namni amata 103 jiruutiti gurbaa amata 21 fuudha Rabbiin. Garuu dalagaa gaarii hojjatee qophaawee yoo eeggateen, jecha dhugaa san seeqaa yoo du'e, manni isaa mana bareeda. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata haa godhuuf. Nutillee Rabbiin hanga addunyaa tanarra jirru Rabbi dalagaa gaarii nu haa laaffisu. Guyyaa guyyaan teessan geessee ja'amte ammoo jecha dhugaa san warra je'ee lubbuun isaanii keessaa baatu Rabbi nu haa godhu. Iimaana maaltu bareecha? Sodaa Rabbii. Sodaa Rabbii maaltu bareecha ni beektanii? Haya. Iimaana maaltu bareecha jenne? Sodaa Rabbii maaltu bareecha? Ikhlaasaatu bareecha. Ikhlaasa san gubbarratti wajji ilaalla akkamiin? Taate? Taate wallaan taane? Asuma irrattiitiin dhaabaa, taane achirratti walaa garraan isinin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.